taatee Itoophiyaa keessatti taatee ilmi haadha isaatiin sin fuudha jedhee gaafii jaalalaa dhiyeessifii jira. Waan ajaa'ibaati! Waan hedduu takkaillee nama gaddisiisudha jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti egaa dargaggoonni keenya maal akka yaadan, garam akka deemaa jiran galaa hin jiru. Namni akkamitti haadha isaatiin haadha isa dhiyeessiin sin fuudha, ishee jaaladhee jira jedhee dubbata. Waan hedduu takka garaa nama nyaatudha isa dhugaa dubbachuudhaaf. Ashamaa harka fuunee hordoftoota masii Arsiitoof jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniifaa baay'eetu. Guyyaa har'aa oduu lama walitti deebinee jirra. Turtiin keessaan hanga dhumaatitti na waliin haa ta'uun isiniin jira. Warroonni chaanala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun gara maatii kootiitti dabalama. Warroonni maatii koos taatanii na horuu dhufaartan guddaa galeetu maan isiniin jira. Egaa guyyaa har'aa waan ajaa'ibaatu walitti deebinee jechuudha. Taatee Itoophiyaa keessatti ta'eedha taateen kuni. Jechuudha ilmi haadha isaatiif jaalala dhiyeessee si fuudhu malee jedheen jira jechuudha. Waan ajaa'ibaati! Egaa erga umuriin nu dheeratte gana bara kana waa hedduu arguudhaaf taa'aa jirra. Ana hedduu takka na ajaa'ibee, hedduu takka na dinqisiisee, hedduu takka illee na dhibe haalli isaanaaf galuu dhabe jechuudha. Kanaafi namichi kun jechuudha, namichi maqaan isaa hin beekamne haadha isaatiif sin jaaladha jedhee gaafii jaalala isaaniif dhiyeessee isin fuudhu malee jedheen miidiyaa irratti dhufeetii dubbate jechuudha. Ana achi keessaa wanti na ajaa'ibe yoo jiraate inni haadha isaa jaaladhe jedhee dubbachuu isaa osoo hin taane warroota isa waliin taa'anii akkasumallee kaameraamaanii namoonni lama cinaa isaaniitti argamanii jiru, dhiira tokkoo fi dubartiin tokko isa cinaatti argamaatidha kan jiran jechuudha. Gochi kun safuudha. Akkamitti haadha kee fuutaa? Akkamitti haadha keetiif jaalala gaafii jaalalaa dhiyeessitaa? Jedhaniitii nama kana osoo dhoowwuun isaan irraa eegamuyyuu nama kana gara miidiyaa baasanii jiran jechuudha. Kanaaf kunillee namoota hedduun biratti fudhatama akka hin qabnee fi namoonni hedduun dheekkamanii jiru, namoonni hedduun dinqisiifatanis kolfanii jiru jechuudha. Dhimmichi baay'ee giraa nama aggaabba'a. Anaafillee naa galuu dhabee jira jechuudha. Sababbiin isaa namni kun haadha isaati kan gaafii jaalalaa dhiyeessee fi isin fuudhu malee isinin jaaladha jechaanii ture jechuudha. Dargaggeessi kun dargaggeessa ganaa maqaan isaa illee hin baramne, maqaan isaa hin beekamu hanga ammaatitti jechuudha. Kanaafi namni kun nama kana qaaman isaan beekee osoo hin taane kan gaafii jaalalaa isaaniif dhiyeesse osoo qaaman isaan hin barini miidiyaa kana irratti nama kana ilaalaa nama turee fi miidiyuma kana irratti jaalala ijaa isa jedhamu san jaalala ijaa sanii isaan jaalate jechuudha. Isaan jedhee yoon haasa'in irraa naaf salphata maaliif? Nama guddaadha. Nama haadha nuuf ta'uu danda'uudha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf isaan yoon jedhe naaf salphata waan ta'eef jechuudha. Kabajaadhaafi. Kanaaf akkasitti namni kun isaaniif gaafii jaalalaa kana dhiyeesse jechuudha. Jaalala kanallee dura osoo isaaniif hin dhiyeessin dura, nama kanaaf hin dhiyeessin dura gara miidiyaa dhufanii uummata miidiyaatitti kan beeksisan jechuudha. Nama kana irraa jaalalli na qabee jira jedhaniiti. Namni kun umuriin isaanii guddaadha. Nama nuyi haadha ta'uu danda'uudha jechuudha. Nama kanaafillee namichoo maqaan isaa hin beekamne gaafii jaalalaa haadha kanaaf dhiyeessaniifillee nama haadha ta'uudhaaf jechuudha. Sababbiin isaa fuulli isaa wantumti hundu isaayyuu hin beekama. Inni waxxaatedha. Isaan nama guddaadha jechuudha. Gaafii kana gaafa inni dhiyeessuuf ana garuu hedduu takkan na dinqisiise jechuudha. Dubartiin kun tanaan dura nama biroo jaalatanii jechuudha. Jaalalli irraa isaan qabe miidiyaa kana irratti dhufanii dubbatanii turan jechuudha. Namni sunis immootu deebi'ee maal jedheen seetanii isin dubartii guddoodha. Ani ganaa waxxaatedha. Isin haadha naaf taatanii isin osoon isin uyyuu fuudhee ijoollee jahanaan deessan jedhee ni jira. Achirratti wanti giraan aggaabba'e yoo jiraate ijoollee jahanaaf hin deessan bakka isa inni jedheen sanitti jechuudha dargaggeessi kun. Dubartiin kun amma booda daa'ima meeqa dahuu akka dandeessu osoo nutti himee jiraate baay'ee gaarii ture. Sababbiin isaa nuyiifillee barnoota ta'a ture jechuudha. Haa ta'u malee garuu daa'ima jahanaaf deehuu hin dandeessu, daa'ima jahan barbaada jedhee sababa daa'imaatiin namni kun kan nama kanaan gargar bahee jechuudha. Sababbiin isaa yeroo amma kana keessatti waxxaatiin jaarsatti heerumuun waxxaatiin jaarsa fuudhuun waan haaraa miti. Garuu immoo inni kun hedduu takka nama dinqisiisa jechuudha. Ana isuma dhugaa baay'ee tokko na ajaa'ibsiise jechuudha. Nama kaleessa jaalala kennitiif saniif anaaf jaalala kennuu dandeessaa?
jedhee namni kun dhufuun isaa hedduutu akkana dinqisiise. Garuu dubbiin kun inaaffallee fakkaata, fakkeessullee fakkaata jechuudha. Inaaffallee natti fakkaate ana jechuudha waan inaaf natti fakkaata. Sababbiin isaa nama kana kaleessa gaafii jaalalaa dhiyeessanii fi dhiyeessitee fi turte namni kun. Namni kun gaafii jaalala irraan fudhanne jaalala nama saniif qabdu anana jaalachuu qabda jedhee gaafii kanallee dhiyeessuun hedduutu akkana dinqisiisee jira. Inaaffadhaanillee wal jalaa fakkaatte jechuudha. Akkasumallee mootu yeroo ammaa kana keessatti egaa miidiyaan gahee guddaa gaa'ila keessatti taphachaa akka jiru hundumaan keenyayyuu kan beeknudha jechuudha. Kan hin fuudhinis ni fuusisaa, kan hin hiikinis hin hiiksisaa, kan hin heeruminis hin heerumsiisa jechuudha akkuma beekamu. Jechuudha egaa yeroo ammaa kana keessatti dargaggoota hedduu gaafa gara miidiyaa dhufanii isaan akka jaalalleetitti waliin haasa'anii gaafii garagaraa kaasuudhaan uummanni miidiyaa jechuudha yoom fuutaa, maaliif hin fuune, yoom ni kaa hidhattu, yoom wal fuutu, yoom mana tokko keessa jiraattu, yoom daa'ima argattu, daa'ima meeqa argattu, waan akkasii gaafii ka'a jechuudha. Kanaaf warri miidiyaa illee san hunda namaaf dhimmamee jireenya namaatiif baay'ee tokko dhimmameetu. Jireenya nama irratti fookasii godhee nama gaafachaa jira yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Kanaaf innillee kan natti fakkaateef jechuudha. Uummatuma miidiyaa kana gammachiisuudhaaf jecha haadha kanaaf gaafii jaalalaa dhiyeesse. Sababbiin isaa yoom fuutaa, yoom hiiktaa, waan akkasiitu jira waan ta'eef iyyuu uummatuma gammachiisuudhaaf jecha gara miidiyaa dhufe waan dubbate natti fakkaata malee jaalala dhugaallee waan qabaate natti hin fakkaatu jechuudha. Inni na shakkisiise yoo jiraate namni kun haaraa gara miidiyaatitti fuula haaraadhaan kanan arge jechuudha. Yoon achi ilaaluyyuu nama yuutiiba guddifachuudhaaf gara miidiyaa kana dhufe natti fakkaata. Akkasumallee abrikoo jala koomunitii isaa jala bakkee koomunitii jala barbaadeen ture. Yaa'u nuti ijoolleen biyya arabaa gara laaffessa jechuudha nama tokko subscribe godhuudhaaf viidiyoo ilaaluudhaaf. Tokkoffaadha waan ta'eef iyyuu sabiskiraayibiin godhaafi jedhee yoon barbaadu garuu linkii nama kana argachuu hin dandeenye waan nama gaddisiisa jechuudha. Egaa yeroo baay'ee namni gaafa chaanal isaa yookiin jalaa gadi kufee viidiyoon ilaalamuu dhabee yookiin immoo gaafa chaanala banachuu barbaade waan haaraatiin gara miidiyaa dhufa jechuudha. Hedduu akkana dinqisiise ana isa dhugaa dubbachuudha fi gannii jechuun nama haadha isaa taatudha. Safuu guddaadha dhugaa dubbachuudha fi nama haadhatti isaa ooltu har'a isi jaaladhee jira, jaalalli ishee irraa naqabee jira jechuun jechuudha. Osoo ta'ee iyyuu jalqaba deemee gannatu bira deemee akka ishee jaalatu isheetti himee isheedhaan walii galuu qaba malee uummata miidiyaatti dhufee dubbachuun sirriidha jedhee ani hin yaadu jechuudha. Miidiyaan miidiyaadha, waan arge tokko hin arraagaba. Jechuudha jireenya namaa keessatti gahee guddaa qaba jedhee ani hin yaadu jechuun namni dhuunfaa isaatitti waan karoorfachuu barbaadu waan godhachuu qabu tokko karoora isaa dhuunfaa isaatitti karoorfata malee uummata miidiyaa fuulduratti dhufee ishee fuudhuun qaba jechuun qaanyii guddaadha jechuudha. Maaliif isheen yoo jaalattee jiraatte ishee waliin fixachuu qaba jechuudha. Kanaaf kanatti aansee mootu viidiyoo koo lammaffaa irratti maal isin jechuu barbaadanii jechuudha. Egaa YouTube kana irratti hundumti keenya iyyuu dadhabnee aarsaa itti kaffallee iddoo kana hangeenyatiidha kan jirru jechuudha. Har'a osoo chaanalli keenya waan tokko nu jalaa ta'e yookiin immoo osoo nu jalaa kaasii hunduma keenya waan nu gaddisiisudha jechuudha. Ani ofii kiyya sirreessee dhiisuu hima danda'a. Garuu namoonni biroo irraa akka of eeggannoo gootaniif jechaadha kanan dubbachuu barbaade malee ofii kiyya sirreessee dhiisuu hin wallaalle jechuudha. Innis maalidha yoo jettanii. Viidiyoowwan tanaan dura waggaa tokkoon dura gadi lakkise viidiyoon turee homaan irratti hin fidu, dhiibbaan irratti hin fidu jennee yaaduun dogongora guddaadha jechuudha. Nama viidiyoo kam sirreessee viidiyoo kam akka dhiisu bichaa ani hin beeku. Dhugaa miseejiin yeroo naa dhufu aanee jechuudha. Viidiyoo san kiroomii keessatti jechuudha barbaadee argachuudhaaf yeroo natti fudhate jechuudha. Osoon biyya keessa ta'e viidiyoo kan akkamittan sirreessuu danda'a kan jedhu baay'ee tokko gaafii natti ta'ee muruudhaafis ta'ee waan tokkoofis neetorkii gahaa biyya keenya keessatti hin argannu. Kanaaf warri chaanaala keessan boru abdiidhaan gara biyyaa gallee irratti hojjenna jettanii viidiyoo namaa irraa of eeggannoo godhaan isiniin jechuu barbaadetan jechuudha. Anama viidiyoon kiyya baay'een viidiyoo rakkoo qabuudha. Akkasumallee viidiyoo saantima hojjechuu hin dandeenye jedha viidiyoo waggaa tokkoon dura hojjedhe. Miseejii isaa yommuu argu jechuudha viidiyoo tokko lama miti viidiyoo kam sirreessa akka dhiisu hin beeku. Kaleessallee viidiyoon keessaa dallataa ooletu jira jechuudha. Na viidiyoo wayyoo qabu qabuudha. Ta'eeyyuu ka homaa gochuu hin qabu chaanala koo hambisuudhaaf jecha viidiyoo dogongora qabu rakkoo qabu keessaa sirreessuun dirqama jechuudha. Viidiyoowwan sanii
namoota biroo biratti viidiyoo gadi bu'ee yookiin viidiyoo namoonni biroo gadi lakkifataniidha jechuudha. Naannaalee kiroomii keessatti naaf daradareetidha kan jiru. Eenyu akka viidiyoo san gadi lakkifate anaan dura natti fakkaata. Viidiyoo san eenyu akka anaan dura gadi lakkifate, chaanaalli sun chaanaalli eenyu akka ta'e, akkasumallee sabiskiraayibii meeqa akka qabu waliin argisiisaa ture jechuudha. Akkasitti viidiyoowwan hedduu jechuudha. Viidiyoon namoota biroo bira jiru. Viidiyoo sun garuu ana biratti saantima hojjechuu akka hin dandeenye kan meeseejiina ergame jechuudha. Viidiyoota akka lamaa miti. Yoom akka sirreessee fixu bichaa ani hin beeku. Kanaaf dadhabbii itti yuutiiba keenya dadhabeessanii dagachuutii hin qabnu jechuudha. Sababbiin isaa baay'ee ulfaataa osoo biyya keessa ta'e viidiyoo kana sirreessuudhaaf baay'ee na rakkisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo nama irraa of eegaasiniin jechuun jaaladha. Yoo dogongora qabaadde dhiifama turtiin keessan viidiyoo itti aanu waliin haa ta'uu turtii gaarii. ድምጻችሁን ከፍ አድርጉ። ስፒች ቻሌንጅ ከመጣጡ በፊት አንድ ነገር እንዳታውቁ።